ture. Maallaqni kun yoom qabame maaliif qabameen gaaffii hawaasaa ture. Oduu gabaabduu tokko ni qabadheen isinii yaadde turtii keessan afaan taasisaa. Maaltu ture tibbana maaltu ture maatta deebisafamaa jira waa'ee maallaqa yookaan immoo birrii Itoophiyaa irratti maallaqa barbaree keessa waananii dhoksuudhaaf otoo yaalamanii qabamanii isinitti waan jedhaa turtii keessan afaan taasisan affeerraa qooti. Maallaqa gara kuusanii dhoksuun yookaan immoo gara biyya biraatti godaansuun maaliif barbaachise kan jedhu gaaffii hunda keenyaati jechuudha. Maaliif namni tokko qabeenya qabu hunda yookaan immoo bifa maallaqa callaatiin qabatee mana taa'uu danda'a kan jedhu seera mootummaatiin kan gaafachiisudha jechuudha. Sababiin isaas namni qabeenya qabu tokko qabeenya hagana qabu yookaan immoo maallaqa hagana qabu mana isaatti kuusee kaa'uudhaaf eeyyamamaa miti jechuudha. Sababiin isaas sababni namni tokko maallaqa hagana qabu kuusee mana kaa'uu hin dandeenye yookaan immoo amma manatti qabachuu hin dandeenye bakka seera biyyattiitti yookaan immoo naashinaal baankii of Itoophiyaan kaa'ee jirutti nam tokko dhuunfaadhaan akkuma argaa jirtan miiliyoona 1.5 isaa ol qabachuu hin danda'u jechuudha. Yoo xiqqaa ta'e miiliyoona 1.5 of harkatti qabachuu danda'a yookaan immoo baankiin alatti qabachuu danda'a. Garuu miiliyoona 1.5 olitti qabatee yoo argame akka seera biyyattiitti dhorkaadha jechuudha. Sababiin isaas qabeenyi nama tokkooti baankiidhaan socho'uu qaba waan jedhamee seera biyyattiitiin tumamee lafa jiruuf haga miiliyoona 1.5tti of harkatti qabachuu danda'a. Garuu sanaan alatti qabatee yoo argame. Kanaaf birriin asirratti nuti argaa jirru kun immoo at least gara miiliyoonii 5 hin ta'a jedhamee tilmaamama. Garuu amma ammaatti isaa kan adda bahe tokko illee hin jiru jechuudha. Kanaaf gamanumaan viidiyoocha guutuusaa akka daawwattan sinan affeeraa daawwadhaa.